بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ذكريوان غرغدا شن كان أجري تيما كبان كان أجري تيما غرغدا كبان شان سيني فاهميمو إن شاء الله. ذكريوان شنان كنين رمضان كان كيس استي رمضان على سرت تدلغا سرت حفظا نموت بيروتيفيس شير غورا سنين جدا جلقبا namni yuutuubii kanaaf haarawaa taatan namootni hedduun osoo sabiskiraayibiin godhin hordoftanii yaa'u kayirima argattanii ajirima isiniif ta'a. Inshaallah sabiskiraayib mee gadi tuqaatiin nu hordofaa isiniin jedha. Laayik godhuudhaan eegala. Gama zikriiwwan shanan gurguddaa kanneen itti haa adeemnu. Tokkoffaa subhaanallahi wa bihamdi subhaanallahi al-aziim. Subhaanallahi wa bihamdi subhaanallahi al-aziim. Hiikkaan isaa maal jechuudha? Subhaanallahi wa bihamdihi jechuun rabbiin keenya faarfamaa ta'uu isaa wajjiin wantoota hir'ina ta'an hunduma irraa qulqullaa'e. Subhaanallahi al-aziim, rabbiin guddaan qulqullaa'e jechuudha. Hiikkaan isaa akkanaa. Ajrii maalii qaba? Zikrii kana jechuun ajrii maal qaba laata? Nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam hadiisaan maal jedhanii kalimataani حبيبتان إلى الرحمن ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. جتش لما جدني الرب الرت باي إلافتو كتاتي ميزان يوكام مدال الرت أمو ألفاتو كتاتي كأجري سر نما فول كافتو قياك ياما ميزان نما كأجري نما فول كافتو ربي برت أمو جالتمتو كنتاتي جتش لما جدني يسين اسمالي سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. Jecha jedhu kanaadha jedhan. Jecha kana jechuun arraba irratti laafaa, miizan ammoo ol namaa kaasa, rabbiin biratti ammoo jaalatamtuudha. Jaalala rabbiin ofiddi jechuudha. Tokkoffaan kana. Lammaffaa subhaanallahi wa bihamdihi. Jecha kana subhaanallahi wa bihamdihi. Hiikkaan isaa maal jechuudha? Rabbiin keenya faarfamaa ta'uma wajjiin wantoota hir'ina ta'an hunduma irraa qulqullaa'e jechuudha. Rabbiin keenya osoo faarfamaa ta'uu garuu wantoota hir'ina qaban hundumarraayyuu qulqullaa'aa ta'ee jechuudha. Nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam ajrii zikrii kanaa yoo dubbatani akkana jedhani. Zikrii kana jedhani yeroo dhibba namni jedhe subhaanallahi wa bihamdihi kan jedhu kana yeroo dhibbaa namni jedhe ajrii akkana argata jedhani. Ajrii maalii argata? Osoo zambii yookaan cubbuu baay'ina irraa hanga hoomacha baharaa yookaan garbaa baay'atullee osoo qabatee dhufee guyyaa qiyaamaa rabbiin zambii san irraa xaragaa jedhani. Zambiin isaa baay'atu irraa hanga ooshiiniidhaa yookaan ammoo garbaa yookaan baharaa osoo kan guddattullee taate rabbiin zambii isaa san guutuu irraa xaragaa jedhani. Maashaallah, wallaahi ajrii guddaadha. Sirriitti itti dalagaa isiniin jedha. Sadaffaa laa hawla walaa quwwata إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. hiikkaan isaa maal jechuudha? Jabeenyis mallis qarumaanis rabbiin malee hin jirtu. Jabeenyi namaallee hin fayyadu yoo jabeenya rabbiitiin ta'e malee. Qarummaan namaallee malli namaallee hin fayyadu yoo malaa fi qarummaa rabbi namaa kenniin ta'e malee ta namaa waa takka hin fayyadu jechuudha. Hiikkaan isaa. Zikrii kana jechuun ajrii maalii qaba? Nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam zikrii kana nama jedhan sababaa ajrii gurguddaa magaazina jannata keessatti namaaf argamsiisuudha jedhan. Hanzun min kunuuzil janna jedhanii dubbatan nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam. Jannata keessatti magaazinni yookaan ajriin gurguddaan akka magaazinaa baay'ataa ta'e kanziin ciccimaan qabeenyi ciccimaan jannata keessatti akka namaaf ta'u namaaf taasisaa jedhanii. Kanaaf zikrii kanallee itti jabaatuu qabnaa jechuu. ذكرين برام مومالي لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هي كان يسامى الجيتون أكان قبرمان الله مالي أكا هنجر رقابها آنغو في فارونيس كانيساتي إني وان هند إرتي دنداء jechuudha. Hiikkaan isaa. Zikrii kana jechuun ajriilee gurguddaa afur qaba. Nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam hadiisaan dubbatanii jiran. Innis maali?
Tokkoffaa akka waan gabra bilisoomseetti rabbiin ajrii isaaf barreessaa jedhani. Akka waan gabra wayii bilisoomseetti rabbiin ajrii isaaf qaba jedhan tokkoffaa. Gabra bilisoomsuun ajrii guddaa qaba. Nama gabra bilisoomseedha nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam. Qaama inni sababa inni qaama nama gabraa kana bilisoomsuutiif rabbiin qaama namicha bilisoomsee kanallee ibiddarraa bitaa jedhan. Fakkeenya ani osoo harka nama gabraa tokko bilisoomse qaama isaa guutuu osoo bilisoomse sababa isaa rabbiin kiyya qaama kiyya guutuu ibiddarraa na bitaa jechuudha. Tokkoffaa ajrii nama gabra bilisoomsee qaba. Lammaffaa kutibat lahu mi'atu hasanaa jedhan nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam. Khayrii yookaan toltuu dhibbatu isaaf barreeffamaa jedhani. Jecha kana yoo jedhe toltuu dhibbatu isaaf qabama. Waxuxxata anhu mi'atu sayyi'a. Hamtuu yookaan zambii dhibba tokkotu irraa haqamaa jedhani. Yoo inni akkas jedhe hamtuun dhibba tokko irraa haqamti. Afraffaa wakaanat lahu hirzan min ashayxaani yawmahu dhaalika. Guyyaa isaa san shayxana irraa tikfamee oolaa jedhan nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam. Shayxanni garagaraa akka hin tuqneef sihirii yookaan maajikiin yookaan afaan biraatiin budaafa akka jedhamu yookaan xinqolaa garagaraa kan namni walirra dalagsiisu wanta akkanaa kanarraa tikfamee oolaa jedhan nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf ذكري لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير جدو كان سكن دغن نجري غدا كان قبا إني شنفان سبحان الله وبحمده سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. شنفان سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر جدودا. Hiikaan isaa maal jechuudha? Rabbiin qulqullaa'e faaruunis kan Allahiiti. Haqaan gabbaramaan Allah malee hin jiru. Allahiin guddate jechuudha hiikaan isaa. Zikrii kana jechuun ajrii maalii qaba laata? Zikrii kana yoo jenne ajrii maalii arganna? Nama zikrii kana jedhe jedhan nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin lakkoofsa inni jedheen jannata keessatti muka isaaf dhaabaa jedhanii. Jannata keessatti muka qabaatu jechuun waan xiqqaa miti. Jannata keessatti iddoo takkayyuu qabaatuun ajrii guddaadha, waan guddaadha. Kanaaf yoo inni takkattii jedhe jannata keessatti sababa jecha takkattiitiif munni jannata keessa isaaf takkattiin ijaaramti. Yoo inni lama jedhe lamatu isaaf ijaarama. Yoo inni miiliyoona jedhaa oole muka miiliyoonatu isaaf ijaaramaa jechuudha. Maashaa Allah. Ajrii guddaadha, waan guddaadha. Arraba irratti baay'ee salphaa. Garuu ajriin isaa akkuma amma argitan waan baay'ee guddaa ta'edha. Namni muslima taatan hundi zikrii kana jechuu hin dagatin hanga dandeettaniin inshallah irratti jabaadhaatiin zikrii kana jedhaa isiniin jedha. Rabbiin anaa fi isiniifis zikrii kana haa laaffisu. Zikrii godhuuni nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam ajrii zikriin qabu yoo dubbatan maal jedhanii waan jihaada aduwwiidhaan wal geettanii morma isaanii irraa murtanii ajrii argatu caalaa isin gammachiisu kan rabbiin biratti illee ajrii guddaa isiniif qabu isin himuu jedhanii maal jedhanii rabbiin zakkaruudha jedhan nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf rabbiin kennallee quraanaan maal jedhee dubbata wadhaakiriina allaha kathiiran wadhaakiraati a'adda allahu lahum maghfiratan wa ajran aziimaa. Dhiiraa fi dubartii rabbiin sirritti zikrii godhani kan rabbiin sirritti yaadatan rabbiin ani isaaniif qopheessee jira jedha. Maal isaaniif qopheessee jedha? Araarama kiyya akka isaaniif araaramu ajrii gurguddaallee isaaniif qopheessee jira jedha. Kanaafi zikriin waan nutti ulfaatu miti, waan baay'ee salphaadha. Dalagaa kamuu dalagaatiin qo'ataa osoo barnoota kennallee qo'annu zikrii jechuu dandeenya. Osoo hojii kamuu wajji harkaa qabnu zikrii arrabaan jechuu dandeenya. Zikriin waan nu miidhuu miti, waan nu jabaatuu miti, waan baay'ee salphaadha. Kanaafi zikrii taa jabaannu. Sahabaan tokko nabiyyi keenya sallallahu alaihi wasallam bira dhufee inna sharaa'i'a al-islaami qad kathurat alayya. Shari'aan islaamaa kun nabbaay'atee waa hedduutu jira, kunoo salaan nin jira, soomni nin jira, nabbaay'atee mee waa waliin naa qabatu naa himii jedhee nabiyyi keenya sallallahu alaihi wasallam gaafate. Nabiyyi keenya illee sallallahu alaihi wasallam maal jedhanii himanii fi arraba kee zikrii rabbiitiin jiisuu irra jabaadhu jedhaniin. Arraba ofii zikriidhaan jiisuun keerimaa waliin namaa qabataa.
sharrii mara jalaa nama baasaa, hamtuu mara jalaa nama baasaa. Anaaf isinillee warra rabbiin sirriitti zakkaree hamtuu mara jalaa bahu rabbiin haa taasisu. Khayrii waan jedhamu mara rabbi anaaf isiniifis haa kennu. Rabbiin zakkaruullee rabbi nuuf haa laaffisu. Yeroo gaarii isiniif haa ta'u. Nagaan ta'a. Salaamun alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.